Sabachiisuu lillaahi subhaanahu rabbi ol taheef wajii sabachiisuu jee baaba kurnaffaatii jechuudha kitaaba kanaaf. Shaykhul Islaam Ibn Taymiyaadhaa wanni warri bida'aadhaa suufiyyaan cufti isaaniitu hin feenee fi aqiidaa qaceellotti irraa haasawaa, toohidaa sadeen irraa haasawaa, akkasumatti cufa warra bidaa irratti raddii godhu malee hin taane raddii irra godha. Sababaa kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ilmi isaa keessa barakaa Rabbiin kaa'ee barakeeffamaadha ilmiin isaa kitaabban isaa addunyaan tun guutuun yoo warra bida'aa taate malee walirraa simattee walirraa fudhatan warri bida'aalleen gariin itti fayyadatan dantaa nama ittiin qabuutiif jecha isbaatul wajhi lillaahi subhaanahu sabachiisuudha wajhi rabbii ol ta'eef sabachiisuudha jee fuula wajhi jechuun fuula rabbii sabachiisuudha jee. وقوله Subhaanahu ammoo rabbiin qulqullaawee misaalli isaa tahuurraa kayf kan fakkiin isaa tahuurraa rabbiin qulqullaawe. وقوله ragaan jecha rabbii ol taheeti. ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. ويبقى hafe jechuu ni hafa jechuudha wajhu rabbika fuula rabbii keetiitu hafa wanni dachii irra jiru hundinuu dhumtee. Dhul jalaali wajhiin rabbii sun gartee saahiba kabajaatii fi wal ikraami saahiba guddinaa ka tahe jechuudha. Kullu shay'in. Jalaala jechuun saahibul azamaa saahiba guddinaatii fi wal ikraami saahiba kabajaa ka tahe fuulli rabbii sun jechuu. Dhun sifa wajihiiti. Sifa rabbii osoo hin taane sifa wajihiiti jechuu. Ayyeen. Kullu shay'in haalikun illaa wajha. Kullu shay'in cufti shay'itu haalikun dhumaadha je badaadha dhabamaadha je illaa wajaahu fuula rabbii malee je. Asharhu. Sharihiidha dubbanna. Wayabqaa wajhu rabbika. Wayabqaa wajhu rabbika je. Haadhihi al-aayaatu. Ayyee. Leenca aqiidaa, leenca aqiidaa, leenca aqiidaa nama jaaniitu gaaf tokko wajihii zaata yoo fassarre hoohii jee nama tokko wal qabanii bara. Leenca aqiidaa ijoolluma xixiqqoo uumaa hin beekne aqiidaa fi waan ta'e hin beekne leenca aqiidaa jee nama tokko aqiidaa baasaaf leenca maqaa baasaaf kana leenca aqiidaa numa jaan. Maa maana al-aqiidaa hin beekanii beek. Si galee akkasitti narra wal fidanii gaaboo wajii yaluu wajhu yaliiqu bi jalaali hin jeen. Aaya waa hedduu wali qaqqabataniiti gaafa duula godhan sana waan akkan akkanaa tana wali qaqqabataniiti. Akkasi. Haadhiil aaya aayanni kun jaa'at ni dhufte. Ba'da qawlihi eega jecha rabbiiti dhufte. Ayyee. Kullu man calayhaa faan. Kullu cufti man calayhaa nama gartee dachii tanarra jiruu faanin dhabamaadhaa je. Eega jecha kanaatii dhufee aayanni kun jechuun. Yukhbiru ta'aalaa Rabbiin keenya ni odeeysa anna jamii'a ahlil ardi cufti warra dachiidha gana deemanii wayamuutuuna ni dhumanii nam tokkolleen hin hafu wajhil kariim fuula Rabbii kabajamaa yoo ta'e malee. فإن الرب Maaliif Rabbiin سبحانه لا يموت. Rabbiin qulqullaa'e laa yamuutu hin du'u. بل هو حي. Inni jiraataa huwa alhayyu jiraataa alladii laa yamuutu الذي لا abadan يموت أبدا. Abadan hin duune jechuudha. Dhul jalaali jechuun الجلال eyil azamati أي العظمة eyil azamati jechuun saahiba guddinaa wal kibriyaa والكبرياء. Kibriyaa saahiba gartee kibriyaa kabajaadhaa jechuun. والإكرام. Jechuun أي المكرم. Mukarrami. المكرم. Guddifamaa jechuudha. الأنبياء. Al-mukrami. المكرم والأنبياء. Li'anbiyaa'ihi hin jiru. El-mukrimi. لأنبيائه. El-mukrimi. Arjoomaa ka ta'e jechuudha. Anbiyaa'ihi. Li'anbiyaa'ihi anbiyoota isaatii fi wa'ibaadihi saalihiin saalihiina. Gabroottan isaa sassaalihootaaf jechuu arjoomaa ka ta'e jechuu. Waqiila. Jaame. Almustahaqqu. Almustahiqqu haqa godhataa ka ta'e jechuu. An yukrama kabajamuu kabajamuu. Alaa kulli shay'in. An kulli shay'in cufa shay irraahu laa yaliiqu bihi. Laa yaliiqu bihi. Ta isaan malle irraa kabajamu guddifamaa ka ta'e jechuudha je. Qawluhu. Jechuun Rabbi. Kullu shay'in haalikun. Cufti shayituu haalik dhumaadha. Ay kullu man fi samaa'i wa man fil ardi. Ee jechuudha cufti nama samiitii fi dachii keessa jiru. Sayadhahabuuna yamuutuuna. Deeman ni deemanii ni dhuman jechuudha je. Illaa wajhu. Illaa wajhahu. Wajahahu jechuun sun mansuubun nassabamaadha alal istisnaa. Alal istisnaa'i. Istisnaa irra nassabamaadha foohamuu irratti fuula Rabbi qofa hafa jechuu. وهذا إخبار بأنه. Kun odeessuudha Rabbiin addaa'imul baaqi. الباقي. Inni daa'imi turaadha albaaqii hafaadha. الذي Allatii alladii تموت الخلائق. Alladii isa tamuutu duutu du'u jechuudha alkhalaa'iqu uumaani walaa yamuut inni kan hin duune jechu. الشاهد من الآيتين. Ragaan aayata lamaan kanarraa. أن فيها إثبات Aayata kana الوجه keessa لله. isbaati alwajhi lillaahi sabachiisu jira wajhi lillaahi subhaanahu rabbii ol ta'e qofaaf. وهو من Rabbiin صفاته. Subhaanahu eewa ithbaati alwajhi lillaahi rabbi sabachiisuu keessa jira wajhii subhaanahu rabbiin qulqullaawe akkana jennaan. وهو من صفاته وهو من الذاتية صفاته الذاتية. Isiin sifa rabbii ta zaataati jee. فهو وجه. Wajhun fahuwa wajhun sifti rabbii sun wajhiidha alaa haqiiqatihi haqiiquma isaan rakka taate. يليق بجلاله. Wahuwa fahuwa wajhiin suni akkana jettaan wahuwa wajhiin suni wajhun wa fuula alaa haqiiqatihi haqiiquma isaan tahe yaliiqu kamalu bijalaalihi guddina isaatiin kamalu jechuu. Laysa kamithlihi shay'un hin taane fakkiin akka isaa wanni takkaa hin taane kanuma isaan malu wanni jennuuf akkasi. Laa kamaa yaz'umu. Akka ju'uu miti. Mu'axxilatu sifaati warri sifa rabbii gartee onsu akka jaansanii miti. Anna alwajha. Wajihiin. Laysa alaa haqiiqatihi. Haqiiqaa irratti hin taane akka isaan jaansanii miti. وإنما المراد به. Muraanni isatti. الذات. Zaatatti fedhame. أو الثواب. Yookiin thawaabatti fedhame. Awil jihatu. أو الجهة. Yookiin jihatti fedhame. أو غير ذلك. Yookiin kan biraallee akka isaan jaansanii miti. وهذه تلاوة. Ta'wiilaatun baaxila. Kuni gartee ta'wiila hiikkaalee cubbuu taatee akkasitti hiikuun zaataf fassaruun sawaaba fassaruun jiha fassaruun yookiin waan biraatti fassaruun fuula jechuu kana didanii akka biraa fassaruun taaxiilun taawiilaatun baaxilaa taawiilaata cubbuudha min wujuuhin karaa hedduudhaan fuuluma jennaan malee zaatallee jechuun hin tahu Jihaa jechuulleen hin ta'u, sawaaballee jechuun hin ta'u, fuula rabbi haa akkam ka isaan malu jennee jalaa gala. Kuni akeeka ahlusunna wal jamaa ajjenna ahlusunna wal jamaati. Ayyee. Minhaa. Minhaa karaa hedduudhaan baaxila jenne karaa hedduu baaxila isa godhurraa jechaa isaan fassaran kanaan. Annahu jaa axfun. Wa axful wajhi wajhi axafuun dhufe je ala dhaati zaata irratti. Kamaa fil hadiisi. Akkuma hadiisa keessa jiru a'uudhu billaahi al-aziim. Wa biwajhi al-kariim. A'uudhu billaahi rabbiin maganfadhaa al-aziim rabbii guddaa tahe wa biwajhihi fuula isaa al-kariim kabajamaa ka tahe isaaniin maganfadhaa jeje. Wal-axfu axfiin yaqtadi al-mughayara wal dhabinsa murteessaa edoo wajihinii fi zaanni Allahiin ismun tadullu ala zaati jennee mire maqaa zaatarra qaceelchuu jenne. Edoonuu eega kana dubbate waawii atfiitiin fide alwaawu taqtadi almugaayaraa adda adda jechuudha. Wajhii fi zaatti rabbii waan garagaraa ibsaa jechuudha. Akkana. Kanaa dhoorkaa takka. ومنها أنه Lammaffaan karaa hedduudhaan warri gartee wajihii waan biraa hiiku zaata faa jedhanii hiiku san akka sirriin tahin irratti wanni qaceelchu. Annahu adaafa alwajha wajihiidha irkise ila dhaat gara zaataatti irkise. Faqaala jee Rabbiin wajhu rabbika jee wajhu rabbika jee jee. ووصف الوجه ووصف الوجه ووصف الوجه بقوله وجهي gartee ni wassafe biqawlihi jechuu isaatiin dhul jalaali wal ikraam je'e ammaas dhul jalaali fuulli sun saahiba guddinaa wal ikraami kabaja'a ka tahe jeje. فلو كان الوجه Osoo ka ta'u tahe wajihiin هو الذات wajhummaan sunuu zaata akka isaan fassaran sani zaata osoo ka ta'u taate لكان لفظ الوجه labzii wajihii silaa ni taha في الآيات aayata keeysatti silatan صلة ziyaadaadha taha jee silaa. Walaqaala silaa ni ja'a dhil jalaali wal ikraam silaa ja'a dhul jalaali hin ju'u. Dhil jalaali silaa ja'a. Falammaa qaala. Falammaa qaala. Hoggaa jee. Dhul jalaali. Dhul jalaali hoggaa jee. Tabayyana annahu wasfun lilwajhi fuula ibsuudha tahee laa lidhaati zaataa miti zaataa miti. وأن الوجه Wajhiini sifatun lidhaati sifa zaataati jechuudha. Idhan sifa wajhii Rabbiif sabachiisuu wanni jennuuf nuti kanarra dhaabbannee jirna. ومنها أنه Waminhaa karaalee sababaa gartee zaatatti wajhii fassaruun cubbuu isa godhuurraa annahu laa yu'rafu hin beekamu jee fi lughati ummatin loguma ummata tokkoo keessattuu minal umami ummatawwan irraa afaan ummata tokkoo keessattuu anna wajha shay wajhiin shayidhaa fuulli wahii bima'naa zaatihi ma'anuma zaata isaati ja'amee ka himamu tokkollee nun agarre je أو ثوابه awi thawaabi yookiin thawaaba jechuudhaan ka hiikamu والوجه في wajhiini في اللغة Logaa keeysatti afaan arabaa keessatti mustaqbalu kulli shay'in fuuldura waan hundaatiini wajihii jaan fuula jaan jechuu. لأنه Maaliif isaatu awwala maa yuwaajihuhu minhu cufa waan isarraa sitti as garagaluuti waan ta'eef jecha. وهو في كل شيء Waa hunda keessattuu kuni tahaadha bihasabi maa yudaafu ilayhi fakkuma waan garasa qixxuma waan garasaatti irkifamuuni tahaadhaa jee amma fakkiidhaaf fuula kee yoo jan kamire fuulli kee kanuma kaa zaata way siin jennaare fuulli kee fuuluma kanarra dubbatama kaa kee akkasii mire maaliif ka rabbi zaata jechuun barbaachisee eega rabbiin wajihii ifiin jee Fuulli loonii kami? Kanuma sitti as garagalu sani kaa. Egaa ka Rabbii kana maaliif zaata fassaruun barbaachisee? Bar fuula loonii zaata jechuudha malee fuula loonii kana dubbachuun hin ta'uun hin ta'u. Si galee fuulliniis kaa si galee zaatatti ka fassaramu takkaan dhageenye afaanuma ta'e hunda keessattuu. Maaliif ka Rabbii kana afaan Arabaatis akkasuma dhufe ka Rabbii kana zaatan maaliif fassaruun barbaachisee warri bida'aa sun? Waan hin fakkaanne jechuu ta Rabbii qofa waa jallisuun hin ta'u jechuu. Saniif fuula Rabbiitiif jee amma ummanni keenya fuula Rabbiitiif jee naakuu sadaqaa naa buusisiin jedhanii beeka ummanni keenya. Isaan amma fuula Rabbii jechuu kana ni dida warri bid'aadha. Fuula jechuun zaata. Zaata Rabbii jenna malee fuula hin jennu. Maali yoo fuula jenne hoggaa jetteeni hay uumaa Rabbiitii fi uumaanis fuula qabdi. Si galee uumaan fuula qabdi. Fuula Rabbii sabachiisuun Rabbii fi uumaa waliif fakkeessuudha jedhan. Wanni biraa zaata hin qabdu. Eh? Zaata hin qabdu? Ati zaata hin qabdu? Hoggaa zaata jaanis hoggaa san kaammaa zaata rabbiitii fi zaata hoggaa jenne rabbiinis zaata qabaati wali fakkeessuun ta'u duba hoggaa tan. Uummanni kanuma dhama'anii wahuma harkan haasawan jechuuf irraa marbaara gomaan lafaa kaaniiti wahuma harka haasa'u jiran jechuudha bara. Qaayidaan lafa jira. Yuqaalu fi sifaati kamaa yuqaalu fi zaati. Akkuma sifa Rabbii keessattis ja'amuudha qaba. Akkuma zaata Rabbii keessa ja'amu. Duuba hoggaa Isaan saniin hoggaanii fi jetteen zaata jettee fassarte wajii haya abba tolchite. Dubara akkuma Rabbiin zaata qabu uumaan Rabbii hoo zaatan qabdu hii jettee gaafatta yoo gaafatte maal siin jaa? Zaata isaan malee siin jaala. Bakka dhaqu hin qabu. Zaata isaan malee akkas taatu fuullinis ka isaan malee yoo jette hoohii akkuma zaata Rabbii keessa jaamu sifa Rabbiitii keessattis jaamuun barbaachisaadha jettaan. Firaqni takka illee nu ta zaata inkaartu hin jirtu. Si galee zaata inkaartiire ebar inkaaruu dhabuu irraa hin wajjii zaata fassaranii miti. Ee haya zaanni hosanoo kunoo gaa dhaabni kunis zaata ni qaba gaa ati zaata ni qabdi loon zaata qaban haya duuba zaata jettee hoggaanii fi ibsitu kana zaata rabbi hoggaa jettu kana wanni biraatis zaata ni qabdi akkam gootee addaan qabdaa hoggaa jetteeni zaatu yaliiqu bijalaalii siin jaa hoggaa san idan qul maa qulta fi zaati waan zaata keessa jette kanaanis ji'i wajjiis rabbiif hin dubbate wajhu yaliiqu bijalaalihi ji'i kara biraa maa deddeemtaa uma jettaan jechuudha. Si galee bo'ati Abdulatiif? Si galee mi? Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sallam.